Nashiidaa eebba barattootaa urjiiwwan markaza ifaa jannataa halkanii fi guyyaa rakkoo baay'ee obsee baratee barsiisee eebbaaf kan dhiyeesse Ustaaz Abu Hureyraa yoo ta'u, guyyaa gammachuu keessanii baga geessan. Markaza ifaa jannaataa yaa raabsaa qawlii rabbii, sirreessaa daandii bareedaa kallattii sunnaa nabii, qulqulleessee si faayee siif tolchaa qaamaaf qalbii. Markaza ifaa jannaataa yaa raabsaa qawlii rabbii, sirreessaa daandii bareedaa kallattii sunnaa nabii, qulqulleessee si faayee siif tolchaa qaamaaf qalbii. Qulqulleessee si faayee siif tolchaa qaamaaf qalbii. Bismillah, maqaa rabbiitiin jalqabaan nawaa maraa. Alhamdulillaahi, faaruun kan rabbii uumaa maraa. Nu tiksee nu jiraachise nu gahee guyyaa har'aa. Kan guyyaa eebba qur'aanaa seera mootii arshii irraa addunyaa hundaaf gabbuuse erga caalaa khayral waraa. Nagaaf rahmata kee gaarii meenuuf buusii tola keerraa. Ergamaa caalaaf bareedaa imaamaan biyootarraa. Ergamaa caalaaf bareedaa imaamaan biyootarraa. Sahaabaaf alii isaanii warra deeman faanarraa, kan qur'aana kee qabaate deeme ganda akhiraa. Kan qur'aana kee qabaate deeme ganda akhiraa. Baradhaa yeroo maraa hundinuu sunnaa nabii, qulqulleessee si faayee siif tolchaa qaamaaf qalbii. Markaza ifaa jannaataa yaa raabsaa qawlii rabbii, sirreessaa daandii bareedaa kallattii sunnaa nabii, qulqulleessee si faayee siif tolchaa qaamaaf qalbii. Bu'uurri jiruu addunyaa qur'aana tahuu barii, yoo qur'aanni keessan jirre ni facaati gargarii. وبعد كتاب الله مسلمي في بخاري. Akkanuu kanaan jiraannuuf nu uume rabbiin gaariin, si gaafachuudhaaf jiraata bor guyyaa seente qabrii. Hanga biyya duniyaa teesse maalitti fitte umrii? Yoo har'aa diin hin baraatin deebisan qabdu borii. Yoo har'aa diin hin baraane deebisan qabdu borii. Jaalala isaa himaatuun akkanuun baafne barii, imaana afaan qofaadha durni qaba kaafirri. Imaana afaan qofaasan durni qaba kaafirri. Akkanuu hin dhaalle kufriin cimsee nuuf dhaame nabiin, qulqulleessee si faayee si tolchaa qaamaaf qalbii. Markaza ifaa jannaataa yaa raabsaa qawlii rabbii, sirreessaa daandii bareedaa kallattii sunnaa nabii, qulqulleessee si faayee siif tolchaa qaamaaf qalbii. Qulqulleessee si faayee siif tolchaa qaamaaf qalbii. Jecha mootii uumaa hundaa kan baraan hin shaaramne, barruu adliyaa quraanaa rabbitu sinuuf kenne, dadhabsiisuuf kaafirtoota muujizaa nabiif kenne, kan si madaalu hin jiru gonkumaa hin argamne. Kan si madaalu hin jiru gonkumaa hin argamne. Daandii miidhagaa bareedaa kan nuuf kenne Khaaliqaa, nu badhaase islaamummaa amantii sirrii faqaa. Rabbi gaalanni kan keeti, faarfamuun sumaa faqaa. Rabbi gaalanni kan keeti, faarfamuun sumaa faqaa. Aduu gaararraan hangaahe addunyaa guutuu wal gaahe, seera uumamaa jalqabaa kan rabbiin bareeche kaahe, qabadhu daandii islaamummaa kan qabaate waa milkaahe. Qabadhu daandii islaamummaa kan qabaate waa milkaahe. Kan irraa maqee hongaahe sun booddeensaa adabbii, qulqulleessee si faayee si tolchaa qaamaaf qalbii. Markaza ifaa jannaata yaa rabsaa qawlii rabbii sirreessaa daandii bareedaa kallattii sunnaa nabii qulqulleessee si faayee siif tolchaa qaamaaf qalbii qulqulleessee si faayee siif tolchaa qaamaaf qalbii. Dhaloota diinii baratu kidmaa diiniitiif dhaabbatu barnoota diinii hubaate addunyaa hundaaf nuuf laatu akka dukkanni wallaala addunyaa irraa dhabaamtu magariisni islaamummaa biyya hundarraa mul'atu. Ijoollee kidmaa diiniitiif laffaatu halkan guyyaa kan maatiif aalii dhiifte wal qabdee baate biyya dadhabee osoo hin jenne markazaaf kan taate faaya dadhabee osoo hin jenne markazaaf kan taate faaya. Waan yeroo dheeraaf laffaatan laffaatii halkaniif guyyaa dubbistan qubee qur'aanaa kalaamaa rabbii mi'aayaa dubbistan qubee qur'aanaa kalaamaa rabbii mi'aayaa. Barattaanii diin keessaanii dirqamaa keessan baataanii akkaataa ibaadaa rabbi hundumaa nu barsiiftaanii galanni keessan guddaadha milkaawaa dunyaa fi diini yaa ustaaz Abuu Hurayraa abbaa lammataa nuuf taataanii yaa ustaaz Abuu Hurayraa abbaa lammataa nuuf taataanii yaa leencaa diiniin baroodu halkan guyyaa diiniif yaadu quuqamaa diin islaamaatiif yeroo hundumaa nuuf aadu qabsiiftee nuura hawaasaa nuuf ibsite akka aadu gammadiitii nuuf jiraadhu nuuf argaadhu waan barbaaddu qabsiiftee nuura hawaasaa nuuf ibsite akka aadu gammadiitii nuuf jiraadhu nuuf argaadhu waan barbaaddu bordhaabbaadhu guyyaa aadu gaaddisaa arshii rabbii qulqulleessee si faayee siif tolchaa qaamaaf qalbii. Markaza ifaa jannaataa yaa rabsaa qawlii rabbii sirreessaa daandii bareedaa kallattii sunnaa nabii qulqulleessee si faayee siif tolchaa qaamaaf qalbii. Yaa ustaazowwan barsiiftan kalaamaa rabbii mi'aawaa halkaniif guyyaa obsuudhaan baadhataa qorraa fi oowwaa sochiisin diiniidhaaf gootan namuutu sinirraa hawwaa halaalaa taa'eeti argaa sinirraa foolii urgaawaa halaalaa taa'eeti argaa sinirraa foolii urgaawaa sochiisin diiniidhaaf gootan namuutu sinirraa hawwaa halaalaa taa'eeti argaa sinirraa foolii urgaawaa warri gamtaa zillul wahdaa dunyaa fi diiniin firaawaa warri gamtaa zillul wahdaa dunyaa fi diiniin firaawaa arraa fi boruu milkaawaa waliin seenaa ollaa nabii qulqulleessee si faayee siif tolchaa qaamaaf qalbii. Markaza ifaa jannaataa yaa rabsaa qawlii rabbii sirreessaa daandii bareedaa kallattii sunnaa nabii qulqulleessee si faayee siif tolchaa qaamaaf qalbii. Markaza ifaa jannaataa yaa rabsaa qawlii rabbii sirreessaa daandii bareedaa kallattii sunnaa nabii qulqulleessee si faayee siif tolchaa qaamaaf qalbii.